Gaariidha. فالأول. Gaariidha. Irra dura dabraani takkaa'uu dura dabraani yaayi dhiruu isma tabdiiluma moo wasuma yaayi wasmuma moo isuma moo wasiidha moo kan jedhan sifaata irraa meeqam tahaa kan jedhanii irra jiranii ayya al-asbaq wa saabiq jechuu jedhani. Dura dabraan irra dura dabraan takkaa'u duuba min naw'il kufri. من نوع الكفر. Gosa kufrummarraa. كفر. Kufrun akbaru. أكبر. Kufrummaa irra guddaa ta'e duuba. يخرج. Inni sun kan baasu duuba. من الملة. Millaa islaaminarraa kan nama baasu duuba. بالكلية. Matumaanu kan nama baasu. Matumaanu kan nama baasu kulliyyaan jedhan kana orma keenya biratti. ويوجب. Kan raggaasisu. الخلود. Abatta'uu kan raggaasisu duuba. في النار. Ibidda keessatti abatta'uu kan raggaasisu yaa'ee. والعياذ بالله. Waliyaazu billaahi duuba Allaan hin tiffama. Allaan hin majanfadha Allaan hin tiffama takka gama Allaatiin hirkadha duuba. Rabbi jalaanaa baasuu yaa'ee. وهو. Wawa kufrummaan guddaan suni. خمسة أنواع. Gosawwan shani duuba. بالاستقراء. Hayyee yeroo duuba shan ta'uu eessa argattan yoo nuun jedhan yaa'i. Akkuma toohida eessaa toohida sadii jettanii qooddan jedhan sanii mire. Haaya nuti ragaa jiruuni amanticha jala deemna amantichaa qoodee haaya kana inni hanqasimuu barbaada wanta ittiin qoodamuu jira hanqasimuu waa kalaa balaaqaa qabuu miti quraana fi hadiisa biratti haaya waan ittiin qoodanii jira lisaana arabii keessatti lisaan arabiyyi mubiin waan ta'eef وهو إني خمسة أنواع gosawwan shaniyaa بالاستقراء. بالاستقراء. آية والتتبع. والتتبع. بالاستقراء والتتبع ياي بالاستقراء والتتبع. سمعنا سبقا أمام جايبة. بالاستقراء والتتبع. بالاستقراء والتتبع استقراء في تتبع نتقول الرتيب بالاستقراء والتتبع hordofuudhaan jechuun amanticha qur'aana kan hadiisa hordoffiidhaan jechuudha shani. النوع الأول. النوع الأول. Gosti duraa yaa'ee. أنواع الكفر. Gosawwan kufrurraa من duuba. أنواع الكفر الأكبر. Gosawwan kufrii irraa guddaa ta'e irraa duuba. كفر التكذيب. Kufru takdiibi jechuun kufrummaa kijibsiisuti yaa'ee. وهو. Kufrummaa kijibsiisuti jechuudha. Kufrummaa kijibsiisuudha. Kufrummaa kijibsiisuudhati yaa'ee. وهو. Kufrummaa kijibsiisuudhati yaa'ee. Kufrummaa kijibsiisuudhati yaa'ee. وهو. وهو. وهو inni duuba kufrummaan kijibsiisuudha suni duuba. اعتقاد. Yaaduudha yaa'ee. كذب الرسول كذب الرسل. لك اعتقاد كذب الرسول. كذب الرسول. اعتقاد كذب الرسول yaa'ee رسل. رسل. Hayyee kijibuu orgooleedha yaaduudha duuba. وهو. وهو jechuun kijibuu orgoolee yaaduun kuni. نوع قليل. Gosa waa xiqqoodha duuba. في الكفار. Kaafirtoota keessatti gosa waa xiqqoodha yaa'ee. قال الله تعالى. Laani jaallan sun haala ol fuudhamaa ta'e yaa'ee. في سورة النمل. Suurata namlii keessatti ni jedhe duuba. عن فرعون. Fir'aawna fi duuba. وقومه. Orma Fir'aawna irraa odeessete jedhe duuba. وجحدوا. Wajahaduu duuban inkaaran duuba. بها. Mucjizawwan saylan san inkaarani. Osuma beeku jechuudha osuma beekanuun taatu jedhanii inkaaran. واستيقنتها أنفسهم. Jahdummaan hunuma kenna jaa wastayqanata illee oduu dhufuu baate ba. Inkaarumaa ulima jedhanii. Wastayqanataha haala mucjizawwan san dhugoomsitee yaqqansiteen. أنفسهم. Dubbawwan isaanii yaa'ee. ظلما. Zulmiidhaaf jecha banii Israa'el kana miidhuudhaaf jecha duuba. وعلوا. Wa'uluwwan ol ta'uudhaaf jecha isaan kanarratti. Ol tahuudhaaf jecha malee waan biraatii miti. وقال تعالى Allah ni jee duuba lirasuulihi lirasuulihi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin ergamaa Allahaatiin ni jedhe ergamaa isaatiin Allah ni jedhe duuba. في سورة الأنعام في سورة الأنعام جناني سورة الأنعام keessatti ni jedhe yaa'ee. فإنهم فإنهم isaan kaafirtoonni Qureeshi لا يكذبونك waa sin kijibsiisan duuba ولكن sin kijibsiisan isin kijibsiisan yaa'i ولكن الظالمين ammoo kanaa jennu zaalimtoonni kaafirtoonni duuba بآيات الله ayatootuma Allaati duuba يجحدون inkaaran osuma beekanuu didan yaa'i. والدليل قوله تعالى والدليل دليل دوبا غاريدا كسك أمس كبيرات جرى دوغانا والدليل دليل لما سي قوله تعالى جل الله سنال الفرماتين في سورة العنكبوت في سورة العنكبوت سورة العنكبوت خيست آية ومن أظلم سورة عنكبوت كجي عنكا آية 8 أزواج كجو خناتو أنعام سدتن جنو خنا سني kun immoo sababuu takkaa'u aaroo jedhan tana suuraa akkasii nabi na albuuti labeeti lankabuuti jedha isa sani aaye wama achi keessa jiruuni waan takka waamamti jedhani suurattiin tun kuni maqooliin baafamuun akkanumatti ilaalaniin baafnee bar wahiidhan baafame jedhani ati kanumatti waan baasan seetee bar maqaa nutillee nagaa salafa saalii haa jennuu ni jetta bar. ومن أظلم شفت مرتفميت خلني بافما جرو أمنتان باس ومن أظلم ومن أظلم نمني لبو إسامي دوان جرو دوبا ممن افترى نما أوم الرياي على الله الله رتي خوم الرا كذبا خجب الله رتي أوم الرا دوبا أو كذب وكذبتك وخني خجب سيسر دوبا بالحق حقا دوبا خني خجب سيسر نمني لبو إسامي دنجرو ياي لما جاءه Hoggooni fi isatti dhufe keessatti hayni suni hoggooni fi isatti dhufe keessatti kan kijibsiise yaa'ee أليس san taanee duuba في جهنم jahannam kan jedhamu ibidda saniin keessatti hin taanee duuba tan oqwa fi qabsiifaminsa jabaattu jechuu jahannam jechuuni مثوى qobsomti hin taanee duuba للكافرين kaafirtootaaf qobsomti hin taanee duuba yaa'i manni yaa'ee فسماهم الله Allah duuba jarreen kana ni waame duuba. تعالى Allaan sun haala ol fuudhamaa ta'een isaan ni waame duuba. كافرين Kaafiriina jedheeti waame nuti tanaafi kufru jennee dubbanne maali faayyaa nagaa nuti irran keenya yaa'ee. النوع الثاني Gosi lamaanii كفر الإباء kufrummaa didiinsati duuba. والاستكبار Kufrummaa buunati duuba. مع التصديق Dhugoomsummaa wajjin dhugoomsummaa wajjin dhugoomsummaa wajjin kufrummaa didiinsati kufrummaa buunati dhugoomsummaa wajjin yaa. والدليل Inni kun hamaadha akeeka. Inni kun abbaa fedhe keessa seena jedhaa jira. Nama jajjabaa taate bare. Amma osoo ati waan biraa tokko oduma olii qabdanuufa ati immoo akkaataatti barte sani san oofta. Inni immoo osuma juufaadha kun sirrii miti jee si fida. Aba kun hadiisa sayyumaa duuba jettaa. Hadiisuma sayyaa kana. Haya on sayyumaa duuba. Sayyaa bara. Duuba shee abaluu nu qoraa isa tokko waan kaasee. Ani waan inni kaasee waan inni kaasee hin beeku jedhan. Maal olumaanii namni hedduun akkanuma jiru kana inni hin argine ani hin beeku san. San hin beeknu hadiisni sayya. Ta'uu kun da'iifa takka ja'a. Ni dida waan kana. Kufrummaan dhufte jedha. Ta'iibaatii fi tastikbaaratu dhufe jedha. Duraan namichi kun amantaa sanatti amanaatuma ture hadiisni amantaadha ja'atuma ture mire. Ja'an turre. Takkaa quraanuma itti fiddee inni immoo haaya waan biraatiin guutamee jira. Akkamatti ahwaa namaa kana. Ahwaa nama qara'aa ture inni. Fiqii ta'e inni waan biraa ta'e. Kanaan guutame kun cuqqaalame arrii nuti ba'aa jirti. Amma dhufee asii wanni oof. Shi'a dhageessee wanni fiqii tana qaraaree qaraareeti jedhe waan kana keessa turre arrii baasuu malee homaan hafin kanaatu Shee Abdullaa tokko bira dhayne jedhe. Ijoollee tanatti sharra haaruun jee jaa amma jaraa jammartanii arba'iina. Shofeera ta'anii oofnu jennaan shofeera taatanii oofuu hin dandeessani. Ijoolluma gaa duraan gaa keessa baateeti bar ijoolleen tun akka walii qabuu dandeessutti akkasi shofeera ta'a ijoollummaan ture. Kanuma jalatti bulaa nuun jee jaa. Akkasi jala bullee hogguu gabbaane kana naa qabaaf jedhe. Alhadiisul awwalu an Umara ji'e dirqati qaba. Awaan akka qabu hogguun egaa shufeera sadii geessan amma isaa qabe kanaaf qaban jedhe. Lamaan kana eega caqasan boodan addaan faca'ee namni kun walii qaba jedhe. Gari gari budini budini namni nama laafuu miti warri isarratti walii qabame sana. Kana duuba Akkasitti oofee hogguu ka sheechicha irratti qara'ee dhaggeeffadhe. Ka inni kunillee naa qabe hogguu naa qaban kana balleessa jedhe. Sheekni kana hin jenne saba kun guddaan barmeelli fayyaa qaba. Achi hin jirtuu isaa? Achuma hin jira. Akkatti inni taatii ban. Akkatti inni taatii mi ban nuti kajaa jiru. Sheekni akkam je'ee dhaba nuti. Akkamiin irra kaa'e jaa jira akkatti inni taatii nuun jaasaa waan. Dubbiin natti jabaatte. Dubbiin hogguu jabaatte. Ani wannuma kanaa itti goggodhatuun eegale jaa jammu kanaa dubbiin jabaatte gaa. Ijoollee kana malee ofirraa dhoorgani. Akkasitti godheeti itti goggodhadhe booda qixuma sirriitti qabeef jedhe. Hogguun an qabee fixu. Sila har'a bara sawaabumatti oofe. Akka sheeyni jedhe irra inuma hin gorre jedhe. Akkasittiin oofee irratti ma barreeffadhe. Ajami sirran kaadhe sirreeffadhe. Kana amma silaan amma bara jabaa ta'ee miiree. Hoggootana har'a qaalichi guddaa wayyaa'ee fakkaatti. Akkami wayyaa'ee waliin jedhanii wal gaafatan jee hoggoodhaa keessa. Akka jee tokko jabaa godhatti. Edan bar ol ka'ee gizuma cufaa'u ijoolleen tun xiqqeessite makluuqa kana cufaa xiqqeessaa ijoollee xiqqoo cufaa bar akkasi oofa. Kanaa rabbummaan kun haa akkuma isheen jedhe kara rabbi nu faxina godhee rabbi haa qabsiisu jeeti edan rafnee qaaxilan bulee rabbi itti kadhataati bulee jee tokko. Taman an barreeffadhe tanaa hunda jalaa balleesse jee. Barboon hin barreeffadhe hunda oggatti ilaali jennaanis nurraa usi du'aa itti jesan malee waa tummaal waa irraa beektaa miti naan jee akkasina godhe. Taman an silaan barreeffadhe illee balleesse jee. Waa ajaa'iba rabbeeti. Du'aa yaa baluuti jedhaniiti achi booda. Haaya siyaama akka jedhan sani guddicha san garte abaluu du'aa godhee jedhaniiti ijoolleen eegasi gurbaa sanitti dhuftee du'aa onuu godhe jetteen jedhe. Kubrummaa didiinsaatii fi tamboonaa ma'atasdiiqi dhugoomsumaa wajjiin haqa jiru dhugoomsumaa wajjiin kufrummaan kun dhufa duuba. والدليل قوله تعالى. الدليل قوله تعالى. دليل جج الله تعالى سنال الفورماتين. في سورة البقرة. سورة البقرة قصة. وإذ قلنا. Oggonuti jenne mee dubbadhu duuba. للملائكة. Maleekotaan oggonuti jenne saniin keessatti mee dubbadhu yeroo ammaan dura dabre keessatti oggoo maleekotaan nuti jenne sani mee dubbadhu yaa'ee. Sujuuda oggoo nuti jenne. آدم. Aadamiif sujuuda oggoo nuti jenne duuba. فسجدوا. Sujuudni kun achirraa deemee deemee deemeeti hamma shari'aa Nabi Yaaqub keessatti illee haaya maatiin isaa sunii fi hamma Nabi Yaaqub gahutti illee Yusufi sujuudanii gaafa asii Afrikaa kana seenanii biyya tana galte. Safaraa tokko ijaaranii galchan jedhanii bara. Mootummaa ganda Rahima ganda Yaaqub jedhanii mootummaan ijaarte achi galchanii. Waan takka sabaasaniin Nabi Muusaan achitti lafa ka'ee bani Israa'el achirratti biyya san seenuu danda'anii bara Afrikaa ta'an. واسجدوا سجودا لآدم آدم سجودا. فسجدوا. سجودا ጊዜ san nama sujuudu ni jira takkara ጊዜ san sujuudni shirkiin ta'an ilaa hanga shari'aa Nabi Yaaquubitti illee as dhufee mi'oonni kun achi booda kan dhoorgamu keessattuu shari'aan. Wanni kana keessa kan Nabi Muhammad keessatti dhorgame ba. Nabi Muhammad nu si sujuudnu jedhanii ni gaaf tokko. Mu'aaz faan. Haaya, nama sujuuduun hin ta'u, odoo nama sujuuduun haa ta'u taate silaan dhalaadhaan jaarsaa sujuudutti ajajaa jee, haqa jaarsaa kanaatu jaba. Maal jaba yoo wama saniif jecha asa wama san dalage jechuun si maali jaara sanuma jabdu gaa, akkami jabdu? Isiin yoo si dhorgate teetun akkamitti waan dalagdu ni argatti? Walumaa milkaawe jarri silaa nama gonutti ilaalu. Haaya, akkasuma wajjin haqni irra cimina ta'ee jira jechuudha. Haaya, akka amantaa islaaminaatti. Illaa Ibliis, Ibliis malee. Abaa. Abaa. Ibliisiin sun ni dide, ibaa'ii kanaaf deema. Abaa, ni dide, duuba dide, kufrii baati argamsiise yaayi, wastakbara. Wastakbara. Wal istikbaar hin jenne deema. Kufrii malee jechu, wastakbara, ni buune yaayi. Baxrul haqqi jenna. Baxrul haqqi, haqa deebisuutu boona jedhama jedhan. Waqamxu naasi jedhe, nama kanallee tuffatuu jechuudha. Taqdiira namaa godhuu dhabdeetuma ifumaa if tuultee naatu nama rabbiiti wanni jette bar waan tana. Xannaqqee jalaan udaanu. Ka jalaan tuftee lama qabu jedhaniiti bar kun waan akkatti boonuun qabu jedhan silaan. Quraan jalaan meeqa? Lama. Gamanaan sagaraa keessa yaa'a. Gamanaan bishaan fincaatu corjii yaa'asa. Hogguu garii ni dhuufa. Dhuufisiin lama jedhaniisa, takka ta sagalee qabdu, takka takka nuti hafuura yaasan jettusi. Bari jaabira. Ajaa'ibaa qaba. Kanaaf boora. Abaani dide, wastakbara, ni buune duuba. Wakaana min alkaafiriin. Wakaana jechuudha duuba ni ta'e. Min alkaafiriina, kaafirtootarraa ta'e jeerra murteessa kufriin ibaa istikbaaraa jedheeti rabbi kaa jira agarta. Wakaana min alkaafiriina, kaafirtootarraa ta'e.